الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Fedha Rabbiitiin sagantaa keenya Ramadaan Cabra Taariik jedhu kutaa lammaffaa isaatiin walitti deebinee jirra. Kutaa lammaffaa kanaan seenaa guddaa takka, seenaa namni barnoota guddaa irraa fudhatu tokko isiniif kaasuu deemna. Sanis taatee Ramadaana guyyaa takkaffaa kan ta'e عودة النبي صلى الله عليه وسلم من غزوة تبوك إلى المدينة. Ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم آخر غزوة غزاها هي غزوة تبوك. آخر غزوان ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم geggeesse غزوة تبوك. غزوة تبوك kanarraa guyyaan isaan deebi'an Ramadaana guyyaa takkaa ture. Gaafti ba'iinsa isaanii baatii Rajabaa keessa ture. Gazwaa tana wanni adda isii godhu tokkoffaa الحر، شدة الحر. Gazwaa kana keessatti yeroo sana baay'ee ho'a guddaatu naannoo sana jira ture. Lammaffaa immoo طول المسافة, hedduu baay'ee lafa imala dheeraa ture. Gazwaan tuni Gazwatu Tabuuk jedhamti. Tabuuki Madiinarraa fageenyi isii kiiloomeetira 500 oli. ولكن sahaabonni yeroo sana harki isaanii qal'aa ture, waan qaban ture. Saatii itti fireen wantoonni garagaraa ga'u hin turre, akkasuma yaabbilleen hin turre. Kanaaf Rabbiin سبحانه وتعالى gazwaa gaafa cinqii jedhee waame. غزوة العسرة jedhamtee beekamti maqaa lammaffaa, gazwaa gaafa cinqii. Kanaaf Rabbiin سبحانه sahaabonni gara ergamaa Rabbii dhufanii, "Yaa رسول الله, nuti hin qabnu, homaa harka nurka hin jiru," jedhan. "Nuti waan yaabbannee ittiin dhannu hin qabnu," jedhan. Kanaaf gazwaa gaafa cinqii illee jedhamtee waamamti. Ammas wanni adda isii ittiin godhu, duulli duuluuf deemanii akka durii sana ummata gosa isaanii, ummata afaan isaanii dubbatu osoo hin taane, ummata warra Roomaatiin. Akkuma beekamu seenaa keessatti Roman Empire yookaan ammoo Imbaraaxooriyyatu Ruum warra sharqi keessatti jiran keessaa Tabuuk bakka jedhamu kana maandheffatanii يريدون حصار المسلمين, Madiinatti marsanii humna kana yeroodhaan osoo hin fagaatin, osoo hin babal'atin barbadeessuu barbaadu turan. Kanaaf ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم حثهم على الخروج, akka namni hundinuu ba'an isaan kakaase. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله jedheen. Ba'a, namni hunduu akka baatan, yaabbattanii miila qullaallee ba'a jedhee Rabbiin سبحانه وتعالى ajaja dabarse. Yeroo kana جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Maal jedhaniini? Gara isaanii dhufanii, "Yaa ergama Rabbii, yaabbii hin qabnu," jennaan, Rabbiin keenya سبحانه وتعالى ليس على الضعفاء حرج ولا على المريض ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع jedha Rabbiin. Warra waa harkaan qabne, warra yaabbii hin qabne, warra dandeettii hin qabne, warroota sitti dhufanii waa harkaan qabne, osoo ijji isaanii mimmaan dhangalaatu si biraa deebi'an, rakkoon irra hin jiru jedhe Rabbiin سبحانه وتعالى. Kanaafi gaafa sana guyyaa itti jeeshiin muslimtootaa jeeshii Ruumiitiin waraanni isaan eegaa ture suni كانوا 40,000, namoota 40,000, waraana 40,000 ture. ولكن جيوش المسلمين ليس لهم عتاد ولا العدة. Qophiin jabaa akkasiin turre. Yeroon yeroo hamtuu waan taateef, قال الصحابي, sahaabaa ergama Rabbii keessaa tokko maal jedhe? Gaafa sana namni tokko nama 18 taanee yaabbii tokko taraa taraa yaabbannee deemnaa jedhe. Kanaaf ergamaan Rabbi صلى الله عليه وسلم warri qaban, warri Rabbiin waa isaanitti kenne, akka isaan kennatan حثهم. Uthmaan ibnu Affaan radiyallahu ta'ala anhu guyyaa sana ergamaan Rabbii tazkiyaa isaa godhee, guyyaa sana adaalummaa Rabbiin isaaf kennee, gaala 1000, gaala 1000 yaabbiidhaa wajjin fidee kenne. Ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wasallam, maa darra Uthmaan maa facala ba'da al-yawm, maa darra Uthmaan maa facala ba'da al-yawmi guyyaa sana jedhaniin. Uthmaan as booda wanta fedhe osoo hojjetee illee homaa rakkoo hin qabu jedhanii gaafa sana isaaf ragaa ba'an. Gaafa sana Umar ibn al-Khattaab radiyallahu anhu fajaa'a binisfi maalihi, qabeenyi qabu cinaa hunda waan qabu fidee kenne. ولكن لما جاء عند النبي صلى الله عليه وسلم وقد سبقه أبو بكر، أبو بكر الصديق إسا درسه، جاء بجميع أمواله، وان قبو هند، هوريك أبو هند، مالك أبو هند، يابيك أبو هند في ديك الني. إرجم ربي صلى الله عليه وسلم، ماذا تركت لأهلك يا أبا بكر؟ يا أبا بكر مال إفت، ماتي كيتي مال إفت، مالين زراتا، مال قبين، مال إساني لفكيس جنان، تركت لهم الله ورسوله. ربي فرقم إساني إساني إيسي وما أنت أني كان إتين مسلم توتا يابي سجدي. أبو بكر الصديق في دي قافة غزوة تبوك رمضان guyyaa tokkoffaatti kan ta'e. Walaakin gazwaa kana keessatti munaafiqtoonni mataa baafatanii saatii cinqaan argame namoota jajjaboo fi namoota sii wajjin jiran, namoota iimaana dhugaa qaban gaafte ati bartu gaafa cinqiiti. Namoota cinaa kee jiran, hiriyoota cinaa kee jiran, firoota cinaa kee jiran gaafa ati beektu, dhugummaa isaanii gaafte ati adda baatu, maalummaa isaanii gaafti ati girdoon irraa saaqamee beektu gaafa rakkooti. Munaafiqtoonni mataa ol baafatanii quwwaa kana balleessuudhaaf, law kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan lattabacuuk, yaa ergamaa Rabbii, bar osoo waan yaabbannee dhannu qabaanne si hordofna turre, bar osoo deemsi karaa gabaabaa kiiloomeetira miilii gabaabaa ta'e bar si wajjin dhaqne bar, walaakin waan yaabbannu dhafne, harka keenya qalleeyyiidha, ho'an argitaa, hangi ho'u ulfaatu biyya gammoojjii kana keessatti akka aduun nama gootu ni argita jennaani, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa, law kaana caradan qariiban wa safaran qaasidan lattabacuuka, ho'a siin jedhaniimi, qul naaru jahannama ashaddu harran law kaanuu yaclamuun, ho'a jahannamiitu kana caala jedhi itti meedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Walaakin gaafa Tabuukin dhaqan bakka Ayn jedhamu achi qubatan, maqaa lagaa maqaa bootaatiin moggaafame. Yeroo achi dhaqan humnoonni mushrikaa isaan dura dhaabachuu hin dandeenye. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Osoo gazwaa kana keessatti osoo waliin godhamiin, osoo waraanni hin geggeeffamin deebi'anii Madiinatti deebi'an. Gaafa isaan deebi'an munaafiqtoonni hundi isaanii, yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Bar munaafiqtoonni arraba bareeffatanii afaan tolfatanii sitti fafakkeessuu dhufanii, Rabbiin kee waqad nabba'na Allahu min akhbaarikum jedhiin, waan keessan Rabbiin nutti himeera, haqiiqaa keessan beekneerra jedhiin. Gaafa sana gaafa Ka'b ibnu Maalik fi hiriyoonni isaa sadan gazwaarra afanii, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, laqad taaba Allahu ala annabiyyi والذين اتبعوه في ساعة العسرة. Rabbiin nabiyyicha warra sana warra kijibuu dhiisanii munaafiqtoota wajjin ta'uu dhiisanii Madiinatti afan osoo udhuriin qabaatin, akkasuma nabiyyicha isa ofirraa jara kana ofirraa fageesse illee tobaa irraa deebineerra jedhee Rabbiin isaan qulqulleesseedha. Gazwaan tun kan isiin geggeeffamte Ramadaana baatii Rajabaa keessa ture. Walaakin عاد النبي صلى الله عليه وسلم منتصرين إلى المدينة في الأول من رمضان. رمضان guyyaa jalqabaa guyyaa tokkoffaatti gara Madiinaatti deebi'an. Kabajamtoota daawwattoota keenya, insha Allahu ta'ala kutaa ittaanuun hanga walitti deebinutti Nagaa Rabbii keessa nu tura. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.